Yaa Rabbii galanni keetii nu nassartee bar waa hedduunii. Dubrootan Rabbiidhaa heddutu jiranii duniyaa tanarraa dantaa hin qabanii, jireenya duniyaa haajaatti hin qabani. Wanni nan dubbadhu madarasaa laallata, madarasaa biyyaatis masjida ilaallata. Maaliif keessaa hafnaa? Inni biyya jiruus amma humna isaa, inni biyya alaa maallaqaan gargaarsa of hin qusatinaa, gammachuun geggeessa. Qilleensi duniyaa akka xayyaarati waan du'ooti hin jirre maasitti fakkaatti, amma guyyaan dhumnaan galtee aakiratti fagootti hin eegin suma moggaa jirti. Waa'een madarasaadhaa laaftuu si fakkaate, Rabbi nuu laafinnaan asitti mul'ate. Yaasa biyya jiruu wanni nin sii dhaamu, obsa malee hin taatu hojiin kee riqamu. Waan hojjettu guutuu Rabbii jecha hojjedhu, harki si baqaqus miilli si caccabus warri jihaadu ta'e yoom nafsii ilaala. Abdiin isaadhaa Rabbii jannata barbaada. Madarasaadhaaf jecha hedduu tattaafata, abshira abshira boru mindaa argatta, abshira abshira boru mindaa argatta. Namni mindaa isaa Rabbi irra barbaadu waan hojjete guutuu deebisee hin dubbatu, Rabbumaaf hojjeta waan hojjetu guutuu. Inni harka hanqinnes deebisee hin yaadatu, abi baasuu malee ta darbe hin yaadatu. Yaa Rabbii koo yaa Rabbii gaarii nu sattari, hamtuu fi shaarrii nu taasisi ollaa nabii keetii. Bismillaahi jalqaba dubbii, arrahmaani malikal mulki nu sattari, hamtuu fi shaarrii nu taasisi ollaa nabii keetii. Seenaan sahaabotaa fakkii siif haa ta'u, meeqan lubbuu kenne osoo kheyri hojjetuu, lubbuu ofii kennee jannata bitatu, azaaba sodaa fi qaalii Rabbii guutu, qixaaxa sodaa fi sheyxaana mo'atu. Rabbi nu haa taasisu warra akkas hojjetu. Kanumarra jiru Rabbiin gaafa sanii jannanniif azaabni siisuma har'aa sanii najaa nu haa baasu ilaahin guddaani. Meeqa lubbuun darbe namumti nu beennu, osoo akka keenya addaan bahuun feenu, waliin nu haa gahu ilaahin guddaani. Allahumma ij'alnaa minal muttaqiinaa, sodaa kee nuuf kenni, mu'mina dhugaadhaa nu godhi rahmaani, azaaba qabrillee najjinaa rahmaani, gaafa qiyaamallee rakkoon nun qabini. Najjinaa rahmaani cinqii hunda jalaa, sheexaanni heddatee manatti nu gala. Asittan gabaabsa waa'ee haasa kooti. Nagayaan jiraadhaa obbolaan hundumti, rahmataaf nageenya alaa nabiyyinaa, rahmata itti buusaa obbolaan mu'minaa, rahmata itti buusaa obbolaan mu'minaa. Gabrootan Rabbiidhaa heddutu jiranii duniyaa tanarraa dantaa hin qabanii, akka shamaratti isii xallaqanii, akka shamaratti isii xallaqanii.